Ayyaanni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos, jaalalli Waaqayyo Abbaa, tokkummaan Hafuura Qulqulluus hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Ameen. Nagaan Waaqa jiraataa isiniif haa ta'u. Tajaajila sarara qilleensarratti tokkummaa amantoota humna wangeelaa keessatti kan argamtan geggeessitoonniif waldoonni ijoolleen gooftaa nagaa keessanii. Ani Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Obboleessi keessan eebbaan nagaa kooti. Waaqayyo inni nagaa nuuf kenne namoota jiraatanii waa'ee dubbii jiraataa walii wajjin dubbatan nu taasise haa ulfaatu. Gaarummaa isaa hundumaaf Waaqayyoon keenya bara baraan haa kabajamu. Teessoo isaa dinqisiisaa irratti galanni isaa haa marsu. Waaqayyo keenyatti guddaa gammannaa. Baroota keessatti jiraannee seenaa dhugaa dhalootatti himuudhaaf walirraas dhaga'uudhaaf kan nu qopheesse goofteechadha. Maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Gooftaa guddifnee galateeffannaa. Egaa sagalee Waaqayyoodhaa karaa tokkummaa kanaa barachuun gaaffii keessanis ture, dheebuu tokkummaa kanaas ture, Waaqayyoo nuuf ayyamee jennaanii walitti fufiinsaan barumsa garaagaraa barachaa jirra. Karaa geggeessummaa namni kan biraan dhimma waliigalaa jireenya amantoota hundumaatiif kan fayyaduu fi amantoota irratti kan raabsamuuf immoo gama kootiin Waaqayyoo nu gargaaree barachaa jirra. Kunoo kutaa 12ffaa irra geenyeerra. Iyyasuus hojii isaa hundumaatiif haa kabajamu. Kanaaf gara dhumaatti dhiyaanneerra. Caalaa dhumatti garuu dubbii baay'ee itti yaaduu qabnu, xiyyeeffannoo guddaa itti laachuu qabnu immoo barachaa. Kanaaf garaa keessaniif yaada keessan qopheessa. Waaqayyo barumsa kanarraa maal laaf hambisuu barbaada? Maal galaanaaf gochuu barbaada? Akkamittiin ittiin na hojjechuu barbaada isa jedhu jireenya keessan keessatti of gaafachaa hordofaa. Barumsa keenya isa guyyaa irraa gooftaa galateeffannee harka isaattis of laannee itti fufna. Waaqaaf lafarratti bara hamma bara baraatti mootii sodaatamaaf kabajamaa taatee kan jiraattu Waaqayyoo keenya galanni siif haa ta'u. Harki keenya gaariin dinqisiisaan nu baatee nu ceesisee namoota guyyaa kanaa nu taasiseera. Galanni si duwwaaf haa ta'u. Yaa Waaqayyo, ati dhoksaatti bakka namni nu agarretti lafa onaa keessatti icciitii dhaloonni hin beekne nutti maarta. Akkuma Phaawulosiin garbicha kee gaafa waamicha wangeelaatiif isa waamtu lafa onaa biyya Arabaatti isa ergitee isa leenjifte. Achitti waan barbaachisu hundumaa itti guuttee akkuma hojiidhaaf waamte. Ijoollee kee anaanis lafa namni baay'een barbaade nuun agarre bakka namni baay'een xiyyeeffannoo nuuf hin laanne kanatti Waaqayyo icciitii gurguddaa dhalootaaf kan ta'u galaa kan ta'u nutti dubbachaa jirta. Kabajamaaf dinqisiisaa teessuma kee Waaqayyo irratti bara baraan ulfaadhu. Inni kun seexanaaf dhukkuba guddaadha. Diyaabiloosiif kisaaraa guddaadha. Yaa Waaqayyoo keenya maqaan kee bara baraan ulfaatu. Daraammoo si kadhannaa. Cubbuu keenya, mudaa keenya, dogoggora keenya, irraa kaannaa keenya hundumaa nu keessaa duguugi balleessi. Ayyaana kee araara keetiin gara keessa keenyaa nuuf kottu. Waaqa banamaa nuuf kenniiti yaada keenu barsiisi. Dhaloota kana gidduutti galaa nuuf galaasu barbaadde. Maqaa gooftaa Yesuusiin nuuf galaasi. Maqaa gooftaa Yesuusiin nu hidhachiisi. Nu qopheessi. Hojii dukkanaa, hojii seexanaa, hojii bofichaa, hojii jawwichaa, hojii dukkanaa. Maqaa Yesuus rukunnaa kan rukutame haa ta'u qilleensa keenyarraa nagaa keenyarraa kan ifatame qalbii keenyaan loluu hin danda'in hubannoo keenya danquu hin danda'in maqaa Yesuus kan dhaame haa ta'u Waaqayyo ati guddaadha kana gooteetti ulfaadhu Kiristoos Yesuus mucaa keetiin ameen. Egaani barumsa mata duree kiristiyaanummaa jedhu haa ilaallu haa jalqabnu malee amma yaada isaa gara kiristiyaanummaa foldaa kiristiyaanaa chaalenjiiwwan seenaa baroota keessatti mudachaa tureef mudachaa jiru ilaaluutti darbinee jirra. Kiristiyaanummaa nuyi arra keessa jiru waldaan kiristiyaanaa arra nuyi keessa jiru boca kana qabattee as ga'uu keessatti qoramsawwan gurguddaa ishee mudachaa turan barachaa jirra. Waldaan kiristiyaanaa qoramsawwan gurguddaa ishee mudachaa ture kanammoo akkamittiin keessa ba'uu dandeesse? Icciitiin isheen ittiin keessa darbite maal ture kan jedhu walii wajjiniin qayyabachuu irra geenyee jirra jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.
kutaa kurnaffaa fi kutaa 11ffaa keessatti akkuma walii wajjiniin ilaalle rakkinaawwan waldaan kiristiyaanaa keessummeessite kan durii kan waldaa kiristiyaanaa ishee gara jalqabaa walii wajjiniin ilaaluu jalqabneera. Qormaati waldaan kiristiyaanaa rakkoowwan waldaa kiristiyaanaa dura dhaabbachaa turan waldaa gara jalqabaa keessatti barumsa sobaa akka ta'e ilaalleerra. Barumsawwan sobaa yeroo sana keessa waldaa gara jalqabaa keessatti mudachaa turaniif immoo deebiiwwan waldaan kiristiyaanaa kennaa turtes ilaalleerra. Itti fufuudhaan rakkoowwan waldaa kiristiyaanaa yihudoota irraa mudachaa ture bara sana akkasumas warra Giriikiif warra Roomaa irraati rakkoowwan isaan mudate ilaaluu jalqabneerra. Giriikoo Roomaanii keessatti rakkoo gosa gurguddaa lamatu waldaa kiristiyaanaa dura dhaabbate jennee ilaalleerra. Achi keessaa tokko akkuma ilaallee xumurre aadaaf si'aasni rakkoo waldaa kiristiyaanaa danqaa ture akka ta'e ilaallee jirra. Itti fufiinsaan har'a immoo kan nu ilaallu waldaa kiristiyaanaa ishee har'aa dura dhaabbatee kan jirus kan wal fakkaatu falaasammaa karaa warra Giriikootaaf warra Roomaa waldaa kiristiyaanaa mudachaa ture ilaallachuudha. Dhiibbaa karaa falaasamaa mudachaa ture. Philosophical challenge jechuudha. Challenge karaa filosoofii karaa warra beekna jedhanii warra falaasfaa ta'anii karaa warra beekna nuyi jirra jedhanii waldaa kiristiyaanaa mudachaa ture walii wajjiniin ilaalla jechuudha bara sana keessatti. Dhimmoonni armaan gaditti tarreeffamanii kanneen kiristiyaanonni karaa filoosofotaa warra Giriikii bara abbootaa keessa ittiin hammeeffamaa turan keessaa hamma ta'eedha. Hunda miti. Kana malees baay'ee kan isaan ittiin hammeeffaman tureera jechuudha. Eenyu? Waldaan kiristiyaanaa bara abbootaa kan jedhamu karaa falaasofoota yookiis filoosofoota warra Giriikoota kan waldaan kiristiyaanaa ittiin hammeeffamaa turte qabxiiwwan walii wajjin ilaallachuudha. Warri Yihudootaa fi Giriikoonni gama aadaatiinis ta'e gama amantii maal akka isaan waldaa kiristiyaanaan jechaa turan kiristiyaanummaa akkamittiin akka isaan gadi xiqqeessaa turan ilaalleerra. Deebii sanaaf malus kan appoolojistoonni yookiin immoo falmitoonni haqa wangeelaa kennaa turanis ilaalleerra. Mee amma immoo gama filoosoofiitiin warri Giriikii maal jechaanii turan kiristiyaanotaaf waldaa kiristiyaanaatiin jalqabaa irratti akkas jechaa turan. Yesuus seenaa durba irraa dhalachuu isaaf qaanii ofirraa dhowwuu fi akka waan gaariitti itti fayyadamee jedhan. Yesuusii Maariyaam durbaarraa dhalachuusaa kun silaa qaanii turee jedhan. Qaaniidha kun sheemiidha. Waan qaanii kana ofiitii dhokfachuuf jedhee akkamittiin durbi tokko utuu hin heeruminiin manatti ilma deesse isa jedhu seenaa qaanii akkasii kana dhokfachuuf jedheetu akkaataa dhaloota isaatii gaarii godhee himate, miraakelii godhee himate, ajaa'iba godhee himate jedhu. Eenyutu jira? Filoosoofota warra Giriikiiti. Warra sammuudhaan xiinxalan jechuudha. Hafuura kan of keessaa hin qabne. Waan amantiitti kan waliin galle jechuudha. Kunis wanta ceephoof hammeeffama kiristiyaanummaarra tureedha. Inni kan biraan immoo maal jedhu? Taateewwan macaa qulqulluu keessaa tokko tokko akka seenaatti dhugoomuu hin danda'aniiru. Taateewwan macaa qulqulluu keessatti ta'aniiru jedhamee macaa qulqulluu keessatti barreeffamee jiru baay'een isaanii seenaadhaan gaafa qorattu dhugoomuu hin danda'u, mirkanaa'uu hin danda'u, approve gochuun hin danda'amu, calluma dhahee waan hin dhugoomne, waan seenduubee hin qabne, baakgiraawundii waan hin qabnetu barreeffamee jira jedhu. Eenyu jedha kan? Warra filoosoofii, warra Giriikiitu akkasittiin waldaa kiristiyaanaaf kiristiyaanummaa gad xiqqeessaa ture jechuudha. Chaalenjii biraan isaan fidan maal jedha? Bartoonni Yesuus seenaa du'aa ka'uu Yesuus hin uumanii jedhu. Yesuus du'eera garuu du'aa hin kaane.
waa'ee du'aa ka'uusaa kana du'aa ka'uusaa kana seenaa kana kan uume bartoota yesuusii jedhu akka jedhaniitu kiristiyaanummaa maqaa balleessaa hammeessaa turan warri filoosoofonni warra giriikiidha. Kan biraa maal jedhan dinqiiwwan yesuusiif bartoonni isaa dalagan dhugummaa hin qabu jedhu dinqii dalagan gooftaa yesuus du'aa kaase Pheexroos naafa diriirse Paawuloos faa kana godhan kan jedhu dhugummaa hin qabu wanti kun sobadhaa jedhu eeyyu jedha filoosoofota warra beekna jedhan warra giriikiitu akkasittiin kiristiyaanummaa dura dhaabbachaa ture. Kan biraan immoo maal jedhu akkaataan itti seerri Musee Waaqayyoon itti ibsu jallaa fi haasaa ijoolleeti jedhu. Jallaa kan ta'edha. Seerri Musee akkaataan itti Waaqayyoon ibsu karaa hamaa ta'een, karaa jallaa ta'een, karaa dhugummaan qabu haasaa ijoollee chaayildish kan ta'edha jedhaniitu irratti qoosu turan. Eenyu? Filoosooferoonni warra filoosoofii Giriikii keessatti warri falaasfaa ta'an. Falaasama kanatti warri adda dureeyyii ta'an. Inni kan biraani Waaqayyo Yihudoota qofaa jaallata malee saba hundumaa mitii jedhu. Kanas falaasama warra Giriikii keessatti namoonni beekna jedhan yeroo sana keessa kan isaan ittiin waldaa kiristiyaanaa gadi xiqqeessu yaalani kanaan jechuudha. Inni kan biraan falaasfonni Giriikii osoo mul'ata addaa hin argatiniin dhugaa argatanii jiru. Falaasfonni warra Giriikiidha utuu mul'ata addaa ispeeshaal reveleeshinii utuu hin argatiin akkasumattiin maal godhanidha? Mul'ata akkasumattiin dhugaa argatanidha. Ispeeshaal waldaan kiristiyaanaaf kiristiyaanonni ispeeshaal reveleeshiniitti amanu. General revelation wanti dhamu immoo jira mul'ata waliigalaa uumama laaluudhaan haala laaluudhaan booddees deebii waldaan kiristiyaanaa kennaa turte keessatti itti dhufna. Special revelation mul'ata adda ta'e nun barbaachifne warra Giriikiidha utuma mul'ata akkasii keessan galiin dhugaa arganneerraa jedhu. Inni kan biraan kiristiyaanonni sababa yookiis beekumsa jibbuun amantii jaamaa irratti of gatuudha. Kiristiyaanonni yookiis kiristiyaanummaan maal godhu sababatti namanan riizaniitti namanan beekumsatti namanan akkasumattiin blindly amantii jaamaa irratti of gatuu jedhu. Inni kan biraanii amantii warra ormootaa dagaagina sabaaf gaariidha jedhu. Amantii warra ormootaa kiristiyaanummaa dugda itti gatanii. Amantiin warra ormootaa dagaagina sabaatiif gaariidha jedhu. Kunis kiristiyaanummaa gadi buusuudhaaf jedhanii wantoota isaan itti kiristiyaanummaa ammeessaa turaniidha. Kanaan egaa warri Giriikoo Roomaanii keessaa gama falaasamaatiin chaalenjii waldaa kiristiyaanaa irratti dhufee ture qartiiwwan kanneen fakkaata jechuudha. Kun warroota ijoo ta'anidha malee. Akkaataa sanitti waldaa kiristiyaanaa irratti duulan kana duwwaa miti. Deebii kiristiyaanonni dhiibbaa falaasamaaf kennan Christian response to philosophical challenges. Maalidha rispoonsiin kiristiyaanota philosophical challenges isaan mudate akkamittiin deebii kennaa turan? Deebiiwwan isaan kennaa turan tooftaa deebii dubbii haalaatiin metaphor method. Metaforii jechuun kallattiin hiika isaa otoo hin taane tooftaadhaan wal qabsiisanii wanticha ibsuudha. Karaa naannoo ta'een naqanii dhugaatti galchuudha. Calluma lakkii nu akkas mitiif akkas hin jettan kana mitiif nuyi kiristiyaanonni lakkii nuun koo mul'ata addaa arganne mul'ata addaa malee hin danda'amanii fiilafiitiidhaan jechaan itti waliin mormaniif utuu hin taane metaafor meetodiitti fayyadaman. Metaafor meetodiin tooftaa akkamiiti kallattiin hiika waan sanaa osoo hin taane tooftaadhaan wal qabsiisanii ibsuudha. Karaa kanaan maal godhani? Amantii isaaniitiif diffeendi godhan appoolojistiksii hojjetan falma wangeelaa falma amantii isaanii hojjetan haqa isaaniiti. Namni Clement jedhamu
Aleksaandariyaatti falaasama Giriikiitiin wal qabsiisee deebii kan inni laate tooftaa maaliitti fayyadame? Meetaaforii kanatti fayyadame. Dubbii haalaatiin kallattiidhaan jecha jecha utuun taane karaa naannoodhaan dhimmootaan haalotaan wal qabsiiseetu deebii kennaa ture jechuudha. Namni Clement jedhamu tooftaa meetaaforiitti fayyadamuudhaan. Maaliif warra filoosoofiidhaaf filoosooferoota ofiin jedhan filoosoofikaal chaalenjii warra fidanii fi deebii maaltu barbaachisa? Filoosoofikaalii mat deebi'aaf jechuudha. Warra siyaasaan gaaffii gaafatanii deebii akkamitti deebi'a? Siyaasumaan deebi'a. Warra aadaadhaan gaaffii gaafatan aadaamaan deebi'aaf jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee kiristiyaanummaa keessatti namni barate hin barbaachisu, maaloodha namoonni dhaan irra keessuma falmanii dogoggora jechuudha. Barnoota qabaachuun, filoosoofikaalii bishaachuun nama barbaachisa jechuudha. Loojikiidhaan karaa barbaachiseen dursanii argamuu qabu jechuudha kiristiyaanoon. Namni Clement jedhamu kun innis icciitii meetaaforiitiin akkuma isaan filsifinnaadhaan itti falasafan, akkuma isaan falaasamaan itti dhufan, innis falaasamaanii deebii kennee amantiidhaaf falmaa ture jechuudha. Inni kan biraan immoo ekspoziishanii fayyadaman. Kana jechuun ibsa bal'aa kennuuni. Clement olaantummaa Waaqayyoo, namni Clement jedhamu kun gararraatti meetaaforii kan fayyadame kun olaantummaa Waaqayyoo isa karaa Yesuus Kiristoos nuuf mul'achuu isaa akka kakuu moofaa fi haaraan ibsan ibsa bal'aa kenne. Kakuu haaraaf kakuu moofaan olaantummaan Waaqayyoo karaa Yesuus mul'achuuf akka inni jiru, akka inni dubbatu ibsa bal'aa kenne. Kakuu haaraa kakuu moofaa irra dhaabate. Kanaaf ekspoziishinii fayyadame. Karaa ibsa bal'aa kennuutiin itti fayyadan jechuudha. Kanaaf namni kun metaafor meetodiidhaanis ekspoziishiniidhaanis wangeelaaf falmaa ture yookaan haqa dubbii waaqayyootiif falmaa ture jechuudha. Namni kun apoolojistii cimaa waan ta'eef, nama wangeelaaf falmu cimaa waan ta'eef jechuudha. Inni kan biraan immoo tooftaattiin waldaan kiristaanaa deebii kennaa turte qabxii qabxiidhaan yaadota dogoggoraa dogoggoraa ta'uu isaanii mirkaneessuudhaan point by point refutation isa jedhamu jechuudha. Refutation waan tokko dogoggora ta'uu isaa yaadni dogoggoraa isaan fakkeenyaaf armaan olitti Giriikonni waa'ee gooftaa Yesuus, waa'ee kiristiyaanummaa waan hundumaa isii gad tarreessanii kun soba, kun dogoggora kanadha kiristiyaanummaan akkasii jedhan sana point by point qabxii qabxiidhaan kaasanii kana inni jettanii kanadha. Kana inni jettan immoo akkasiidha jechaa qabxiidhaan deebii laachaa turan jechuudha. Waldoonni kiristiyaanaa calluma jedhanii waan jalloonni ittiin jedhanii Waaqayyoo hafaradhu jedhaniin deebii laatan jirraa dhimmi kun nu ilaallata deebii kennuu qabnedha. Oraagin kiristiyaanni haalaan akkaataa addaate akka ajaa'ibaatti dammaqaa fi hayyuun barruu isaa hayyuu namni ture namni beekaan iskoolaar namni ta'e barruu isaa gabaabduu barsiisa dhugaa jettu keessatti warra diina kiristiyaanaaf deebii ga'aa laateera. Karaa kamiin? Karaa qabxii qabxiidhaan kaasanii wantoota isaan diinummaa kiristiyaanaa irratti qabatan irratti deebii laateera. Oraagin namni jedhamu namni haalaan dammaqaa ta'e namni hayyuun sagalee Waaqayyoo barsiisa dhugaa kitaaba isaa jettu keessatti warra kiristiyaanummaa irratti mormii kaasan sanaaf deebii kenne jechuudha. Inni kan biraan dhimmoota walitti qabsiifaman kumuleetiiv kees warra ta'an falmii kiristiyaanummaatiif dhimmoota xixiqqaa adda addaa walitti gurmeessuun kan taasifamudha jechuudha. Kan ilaalchisee hojii dhiyaannaa falma haqa wangeelaatiif hojjetan hedduun ni jiru. Approochii apoolojiksiitiif kan hojjetan baay'een jiru. Mee isaan keessaa tokko haeeru mirkaneessummaa wangeelaa kaniin Iyyesibiyuus namni jedhamu kan inni itti fayyadame jechuudha. Tooftaa apoolojiksi workiin approochii mataa isaatii qaba. Hojiin falma wangeelaa, falma dhugaa wangeelaa akkaataa itti dhiyaatan approochii mataa isaatii qaba. Baay'eenis hin jira. Dhimmoota kumuleetiif ta'an dhimmoota garaagaraa waan xixiqqaa garaagaraa walitti gurmeessuudhaan kan itti fayyadamu jechuudha. Isaan keessaatii namni
Eusebius jedhamu kuni kan inni itti fayyadame walii wajjin ilaalla. Mirkaneessummaa wangi ilaalchise. Fakkeenyaaf tooftaa sarkaansam jedhamu jechuudha. Tooftaa sarkaansam jechuun faallaa waan dhugaa tokko dubbachuun nama nama mormuu qaanessuudha. Faallaa isaa dubbatu. Dubbichi kana yeroo nam tokko ittiin dubbatu ilaalaa filoosofotaaf deebii kennaa jiru. Word by word yookaan immoo jechuma literal ta'een tun taane dubbii ijootti fayyadame jechuudha. Faallaa isaa dubbachuudha. Kanaaf faallaa waan tokko dubbatanii nama nama mormu sana qaanessuun opposite isaa jechuudha. Dubbatanii nama namaan mormaa jiru tokko qaanessuun tooftaa sarkaansamiiti. Iyyasibus tooftaa kanatti fayyadamuudhaan dhugummaa dhuga ba'umsa ergamootaa irratti falmii geggeesse. Dhugummaa dhuga ba'umsa ergamootaa irratti falmii kan inni geggeesse faallaa wanta tokko dubbachuudhaan faallaa warra isaan mormanii haasa'uudhaan waan jechaa isaan dhabsiiseeti. Inni kan biraan kumuleetifoota keessaa tooftaa wanti xiqqaa wal qabsiifamanii itti fayyadaman keessaati kan biraan. Waliin dubbii bifa gaaffiif deebiitiin geggeeffamuudha. Diyaaloog meetedi jechuudha. Approochii diyaaloogiitiin immoo nama Maarkus Minikuwaas jedhamu. Maarkus Minikuwaasiin fileks namni Roomaa akka yaadamutti namni kun biyya Afrikaa irraa dhufe jedhama. Nama gooftaatti amanee fi falmaa wangeelaa laatinii warra jalqabaa keessaa nama tokko tureedha. Fileks jechuudha. Maarkus Minikuwaas fileks jedha maqaansaa. Namni kun tarii baagiraawundii isaa Afrikaa irraa dhufee jedhame yaadama. Nama gooftaatti amaneef appolojistii laatinii warra jalqabaa keessaa nama tureedha. Hojii isaa bifa waliin dubbii yookaan bifa diyaaloogiitiin namoota sadii gidduutti geggeeffamu kan nama amane tokko kiristiyaana tokkoo fi abbaa firdii namanne gidduutti taasifametti qopheesseera. Falmii kanaan akkaataa ittiin falmiin geggeeffame barreeffama akkasiitiin jechuudha. Garuu immoo dhugaa jiru akkaataatti hubachiisu jechuudha. Tooftaa aartii jechuudha. Eenyuudhaaf deebiin kun kan kennamaa jiru? Warra falaasamaanii waldaa kiristiyaanaa danqan waan ta'eef tooftaa garaagaraa fidan malee harka kennaniin beekan jechuudha. Ijoollee waaqayyoo bifa daayaloogii nama sadii gidduutti geggeeffamuun barreeffama qopheesseetu ittiin falme jechuudha. Karaa icciitii gadi fagoo yookaan paaradoksii karaa ta'een waan wal xaxaa fi wal faalleessu fakkaatu duuba isaa gaafa gadi qotan dhugummaan isaa kan mul'atu jechuudha. Paaradoksii. Waan paaradoksii ta'e akkasitti fayyadamanis warroota isaan falman warroota isaaniin sobduudha jedhan duras dhugaa qabatanii dhaabbachaa turan jechuudha. Ijoollee waaqayyoon fuuldura turan paaradoksii meeteriittis fayyadaman jechuudha. Paaradoksiin waan wal xaxaa waan wal faalleessu fakkaatu diyaaleemaa wayii fakkaatu duuba isaa gaafa gadi qottan immoo dhugummaan isaa kan mul'atudha. Kanaaf karaa iccitii gadi fagootiin. Kanaaf Tertuliyaan namni jedhamu paradoksiitti fayyadamuun sababi yookiis riizaniin jechuudha yookaan beekumsi akka inni isa tilmaamamuu hin dandeenye jilba dhoksaa waaqayyoo jalatti akka lafa dhawus ibse. Beekumsi isin jettan kun sababni isin jettan kun isa tilmaamamuu hin dandeenye. Jilba waaqayyoo keenyaa jalatti gadi jilbeenfata jechuudhaan Tertuliyaan namni jedhamu paradoksii fayyadamuudhaan warra filoosofoota sanaaf deebii kenne. Inni kan biraan fedhii yookaan dizaayirii giddugaleessa godhachuutiin. Giddugaleessi falmiinsa Agustiin namni jedhamu giddugaleessi falmiisa fedhii dhalli namaa uumamaan gammachuu argachuuf godhuu fi falmuu ture. Akka Agustisitti
fedhiin dhalli namaa qabu hundu gammachuu guutuu ta'uu kan danda'u waaqayyo keessaa qofaadha. Kanaaf namni yoo waaqayyoon hin qabaan, yoo gooftaa yesuusii wajjiniin walitti firoome waaqayyo wajjiniin tokko hin taane fedhiin isaa dizaayiriin isaa hirruu ta'ee mahafa guutuu fi hin danda'u jedha. Kanaaf namni fedhii guutuu argachuudhaa fi waaqayyoo wajjiniin wal argachuu qabaa. Ejjennoo jedhu irra dhaabbachuudhaan barbaachisummaa amantii, barbaachisummaa kiristiyaanaa, bara filoosofummaan, bara falaasamni, qaroominni danqaa wangeelaa ta'uuf ka'e deebii kennaa ture jechuudha. Inni kan biraanii amantiif sababaadha. Reason, faith in the reason isa jenna jechuudha. Akkaataa dhiyaannaa falmannaa Agustiin namicha ammaa waa'ee dizaayirii irratti kaasne jechuudha. Yeroo baay'ee akkaataa salphaatti hubachuun nama dhibuu fi xiinsammuun waan ta'ee fi falmii icciitii gadi fagoo qabuun jiraachuu waaqayyoo fi dandeettii ifa garaa amantii ibsaa ture. Kanaan tooftaa kanaan amantiinii fi riizaniin akkaataa inni wal qabatu karaa icciitiinsaa saayikooloojikaalii karaa hubachuudhaaf salphaatti hubachuun nama rakkisu itti yaadu nama gaafatuunitu icciitii gadi fagoo qabuun karaa kanaan jiraachuu waaqayyoo fi daandii ifaa gara amantii itti geessu ibsaa ture. Daandii ifaa gara amantii calaqqisiisaa agarsiisaa ture. Eenyu? Agustiin namni jedhamu. Kanaaf falmattoonni haqaa yookiin apoloojistoonni wangeelaa nu fuuldura turan yerooma kamiyyuu wangeelli mormii kamiin durattiyyuu kiristiyaanummaan waldaan kiristiyaanaas akka jilbeenfattuuf hin ayyamu. Hammam wal xaxan yoo dhufan deebiin isaan biraa argamaa ture. Tooftaanni kan biraanii walitti hidhamiinsa wangeelotaati. Kiristoolojikaal koheerans kan jedhamu jechuudha. Kiristoosom namni jedhamu kiristoosom gaaffii maaliif wangeeloonni afur ta'anii qooda tokko ta'uu jedhuuf deebisuu fi kutaawwan wangeelotaa keessatti tokko ta'uu kutaa adda addaa mirkaneessummaa ergaa isaanii agarsiisa. Kutaawwan adda addaa keessatti yaadonni waliin gallee jiraachuun immoo barreeffamni wangeelaa goomsaadhaaf callisee kan barreeffamee hin dhiyaanne hunduu dhugaa jiru akka hubatanitti galmeessuu isaaniitiif ragaa gaariidha jechuun barreesse. Yeroo baay'ee wangeelonni afur maa ta'an tokko duwwaamaaf hin taane gaaffii jedhu yeroo warri falaasamaa gaafachaa turanitti yaadnii fi akkaataan jecha fayyadamaa inni Luqaas keessa jiru, inni Maarqos keessa jiru, inni Maatiyoos keessa jiru, inni Yohaannis keessa jiru yeroo inni tokkuma ta'u kuni mirkaneessummaa isaa agarsiisaa jedhee deebii kenna. Tokko ta'uunsa kutaa adda addaa keessatti mirkaneessummaa ergaa isaanii agarsiisaa approve godhaadha. Confirmationiidha. Kutaan adda addaa jiraachuun isaa immoo inni Maatiyoos barreesse, inni Luqaas barreesse fayyadamni jecha isaanii wal bira darbuun isaa immoo kunis gaarummaa mataa isa danda'e qabaa'edha. Maal ennaan macaafonni kun arfanuu ittiin nama goyoomsuudhaan barreeffaman utuu hin taane namoonni kun arfanuu waliin mari'atanii ittiin eenyuun iyyuu goyoomsuuf utuu hin taane dhugaa arganiif, dhugaa hubatan, dhugaa isaan bira jiru, haala biyya keessa jiraataniif, haala beekumsa ofii qabaniin dhugaa sana lafa kaa'uu isaanii agarsiisaa. Kanaaf wangeelli kiristiyaanummaan goomsaadhaaf callisee sammuu nama tokko keessatti akka hin barreeffamne dhugaa ta'uu isaaf iyyuu yaadonni adda addaa jiraachuun gaariidha. Sinii gala jedhee yaada. Deebiin isaas deebii warra beekumsaaf qaroominaan wangeela faalleessina jedhanii waan ta'eef hafuurri waaqayyoo akka inni sin hubachiisu yoo jabaate iyyuu abdiin qabaa jechuudha. Kanaaf akkasittiin deebii kenne namni kun, namni Kiristoosom jedhamu kun.
inni kan biraa logos the logos falaasama giriikii keessatti logos jechuun dhugaa hawwa yuuniversii kan hoogganuudha jedhametu amanama logosiin falaasama giriikii keessatti waan beekamaadha maal jedhu dhugaan yuuniversii kana keessa jiru hawwa kana keessa jiru logosiidhaan kan inni to'atamu jedhu waaqatu to'ataa waaqa geggeessan jedhan abboonni waldaa kiristiyaanaa duriisi haala kamiin logosiin warra giriikii kun ittiin kiristiyaanummaatti dhiyaatu irratti hojjetan adduman akkaataa itti inni logosi yookaan word or sagalee yohannis wangeela yohannis tokko tokko irra jiruun walitti firoom irratti hojjetanii baay'ee namatti tola laala wangeela yohannis boqonnaa tokko lafa tokko irratti jalqabatti sagaleen ture waaqayyo sagalee ture sagaleenis waaqayyo bira ture waaqayyo sagalee ture jalqabatti sagaleen ture sagaleenis waaqayyo bira ture waaqayyo sagalee ture sagalettumtu ofii isaa waaqayyo ture jalanni waaqayyo baata inni kuni akkaataa macaafa qulqulluutti sagaleen word inni jennu kun logos jedhama giriikonni immoo logosii maalitti beeku dhugaa hawaa kana to'atuudha jedhu yuuniversii kana kan to'atuudha jedhu kanaaf maal godhan appolojistoonni haqa wangeelaa falmattoonni abbootiin logosii warra giriikii kanaa fi logosii isa macaafa qulqulluu keessa jiru wal qabsiisaniitu ittiin fayyadamanii dhugaa jiru barsiisan jechuudha galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u kanatti fufuudhaan dhiibbaawwan bara giddu galeessaa waldaa kiristiyaanaa mudatetu ilaalama gara sanatti deebinee bifa haaraadhaan jalqabuu keenyarraa kutaa itti aanu kutaa biraa keessatti ilaalu waan wayyuu fi waan amma ammaatti ilaalle waa'ee kutaa kanaa gabaabsee yaada isaa irra deebi'atanii kan guyyaa irraa walitti qabna yaadni isaa wal xaxee wal keessa makamee akkas hin rakkifnee fi kanarraa asuma irratti dubbachuun asuma irratti gabaasuun barbaada jechuudha akkuma baranne egaa yeroodhaa gara yerootti qaamolee adda addaatiin waldaan kiristiyaanaas kiristiyaanummaanis wangeelli gooftaas qormaata garaa garaa keessummeessaa turee jennu achi keessaa kan giriikoo roomaanii warra heleensiniitii irraatii qoramsa gurguddaa damee lamatu isaan mudatee jenne damee gurguddaa sunis immoo aadaa fi siyaasaa fi akkasumas aadaa yookaan siyaasa tokkuma isaan iddoo tokkotti qabeetu inni lammaffaan immoo falaasama irraati jenne kanaaf waldaan kiristiyaanaa chaalenjii aadaaf siyaasa irraa ishee mudateefis deebii laatteetti akkuma kana immoo arra immoo kan bal'inaan ilaalle kutaa kana keessatti chaalenjii eessarraa ishee mudateedha kan falaasama warra giriikii kanarraati ishee mudate irratti deebii waldaan kiristiyaanaa beektoonni iskoolaaroonni falmitoonni wangeelaa appolojistoonni turan deebii isaan kennan ilaalle jechuudha waldaan kiristiyaanaa irraas dhimma wal fakkaataadhaan chaalenjii ta'aati yeroo itti aadaan ka'ee waaqa ta'ee ilaalamu keessa jira namni aadaa koo jennaan dhimma lubbuu isaatii kan hin qabne dhimma jireenya bara baraa kan hin qabne ilaalcha akkasii jira waldaan isheen irraas dhimma gamas aadaatiin yeroo isheen itti chaalenjii ta'aartu qoramaa jirtu keessa jira deebii dhaloonni kennan barbaachisaadha dhaloonni kanaaf deebii kennan arras hin barbaachisu jechuudha politikaalis gama siyaasaatiinis akkasuma namoonni arras siyaasa fuudhanii waaqa gochuudhaan yoo siyaasa malee jiraachuu hin danda'u akka jechuu waan jireenya isaanii keessatti naambar wan maandaatorii kan ta'e ilaalcha siyaasaa akka ta'etti ilaalchi siyaasaa isaan deeggaran hin deeggaramu taanaan hin tuqama taanaan amantii isaanii gatanii siyaasa isaanii tokkoffaa kan laatan gama siyaasaatiinis kiristiyaanummaa kan gadi buusan ilaalcha akkasii qormaata akkasii keessaa jirra jechuudha arras kanaaf arras chaalenjii gama kanaa waldaa kiristiyaanaa mudatuu fi qaamni deebii kennuun barbaachisa siif ana ilaallata ammas falaasamni duubatti hin deebine
إما أمانتي راتي كان فلا سمك بريسن كان إيسن بركة كيسا كان جيران كريستيانو ما قدي بوساني كان لالا بريفة مددا كان بريسن بيا أورماتي بريفة مي أفان أوروموت كي كمي بيا كيسا كان قدو أوجين فلاسفة فلاسفة ما بهدو تجرا فلسوفيكال تشالنجين كرا غرا جرا ألوني براتاني بين نجرماني ديجري ماستر سيك أبداني غرا واق أيو هنجرو جتشوتي مير واق أيو مجتشوتي يروغا عن كيسا جر كاناف غافين كون عرس مال برباد ديبي برباد قامت أبتي ديبي بربادو تجرا أتي استوني جروان تاري أتي إزيمين وري واق أيو هنجرو جران عرس جروان تي تعالى نمتنمو تشالنجي ولدان كريستيانا بركين يا كيسة كيسة جرتو غنا غرفول الراتي لا لوانتيف يروسنا بلنان غا اي كين يا كيسة إن لا لوانتيف هندو مسا كيسة نغل وان أرر بران ني كيسة تبارو أكمتين جرين يا كيسة فروم سينا أكمتين جرين يا كيسة جول قبسين إسا جر أفن يادسا إرادية بيه دبت ماليسا وروني رفول راتران إن هندو ما هو أكاتا أفاتي ساتي ديبي تكنن isa sayensii dhaan dhufu, isa qaroominaan dhufu, isa filoosoofii dhaan dhufu, filoosoofii maan itti dhaqan, isa aadaan dhufu, aadaa maan itti dhaqanii deebii kennan, isa amantiin dhufu, amantii maan itti dhaqanii, isa siyaasaan dhufu, siyaasumaan itti qabanii itti dhaqanii deebii barbaachisu kennuudhaan. Wangeelli utuu hin makamin dhugaan waldaa kiristiyaanaa kiristiyaanummaan utuu hin boorayniin aarsaa barbaachisu kaffalanii darbaniiru. Nutis warra dhugaa kadhaa baatanii itti fufan. ورا ولدا كريستيانا سينا شيوتون غراچ سنين دوغارتي ايغني دربن الوتاف ورا ايفا بوساني دربن فانا غاري كاني دربن اكتانو لينچي يودا نو اغرغار سمو كينيا سبانو افوريساس نو ادمات مقاساتين امين غلن نو حقيو كينيا فتو غوفتا ولي وجينين غلطي فني طمرا غوفتا هم دالو لتي بربرا غداتاتي وانو برسيف تيف وانو لينجيف تيف اوغاجر وانو تيم تيف dhaloota kana gidduutti nu qopheessuudhaaf jettee yaada kee waan nuuf ergiteef galanniif ulfinni kabajsi duwwaafata. Araarri kee ayyaanni kee nu baay'ateera. Teessoo keessa dinqisiisaaf kabajamaa waaqaraa irratti galanni si duwwaafata. Nu dhageesseetta mootii keenya, nu gargaarteetta waaqa keenya ulfaadhu. Adaraaya waaqa nus warra seenaa awwaalan akka hin taane, warra sodaadhaan lubbuu isaanii ulfina isaanii kabaja isaanii mararsiifatanii isaan bira ga'ee seenaan jallatu akka nuun taaneef afurri kee gaafa hundumaa nu adammatu cubbuu irratti ija jabeeyyii nu godhe cubbuu irratti ija jabeeyyii adda nuu kenne warra cubbuu dheekkamuudhaaf cubbuu dinuudhaaf cubbuu irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf hin ijachuudhaaf humna itti jabaatan nu taasisi warra shaakala cubbuutiin boora'an akka hin taaneef nu gargaara dhiibbaan karaa keessaa karaa alaa dhufu dhaloota nu keessa jirru keetti waldaa kiristiyaanaa kan booressineef iji keenya ifee waan dhufaa jiru laalee dura dhaabbachuu akka danda'uuf ayyaanni keeyyaanni waaqayyo gooftaa machaan waa gargaaru tokkummaa kana eebbis dhaloota dhugaa kana dhaga'u dhugaa kana raabsu eebba kee eebba bara baraatiin yaadadhu atama namaadhaa galanni siif haa ta'u yeroo keenya bara keenya sa'aaf irratti ulfaadhu maqaa gooftaa maqaa yesuusiin ameen. Waaqayyo guddisee isinaa eebbisu barumsi keenyaa kan kutaa 12ffaan kana fakkaataa yoo waaqayyo jedhee torban kutaa 13ffaadhaan walitti deebina gooftaan ni jiraataan isin wajjin ta'u nagaan tura.